Hayyee ammaan tana waa hundaafuu egaa harka kan teemre ana maa alayya saniif ammaan tana wanni isin jechuu fedhu ni beekta. Wanni nan sira xalba dhaqa goote deemtee maamuun bira dheeyxee. Yaani waan hin godhiif siin jesan gooteefi. Godheetiin jiraami achi hunda dhaqee mana dafee maktaba sana hunda babassa'ee Hayyee. jarallee waa kannee fi garraa gisa firii lama bira qalee Hayyee. akkasii mucaa sanillee qulfii garsiisee manallee barsiisee akkasa dhufeen siin jedhe. Mana barsiifte isa saniis ammaasis laalii waa inni deddeemu harkaata inni godhu bakka tam taa'aa bakka tamii nyaataa bakka tamii dhugaa eenyuun saahiba isaatii eenyu hojii oolaa takka takkatti as naa baasta. Tamaam. Isanumaan beekaa bas yaani ixtiyaaxni waajiba. Arraan beeku. Atis akkuma namni si eegutti isaas ati eeguu qabda. Tamaam. Maali jecha yoomna jijjiiramaa yoomna gurguraa nama kana maali jecha namni hin Ofirraa jijjiiramne eeguun maamuun bareeda. Eeywa. kan jijjiiramne maamuun. Eh. Malee ilmi namaa guututti ni jijjiirama waan tahaneef saniifuu ati yala deemii waa hunda isaa laalii bas gaa akkanumatti yala deemii gize sin jiru dhokattee kan beekami Ishee waa. akkasitti ilaalta fagoora takka ammoo nama goote namni san waan hunda akhbaara hunda si fida ati akhbaara san dhuftee naa himta. Tamaam. Manji. Egaa akkasumatti waan isin jeessan goota. Bas yaa geeleeti yawaanis injoo fedhu dhugaa dubbachuu feetaa miti. Mucaan sun duriyyee wayii fakkaata ijoollee shaaraa ni fakkaata. Bas Laa. baalagee anuu mataa kiyyaanis sodaadha. Laa gizee deemu harakaa ta'e inni godhu gizee dhufu bakka bakka taa'u laallatu yaani akka wanta tokkoof godha laa sirra Laa. caalaa if goggodhaa'u. Inni akkas haa fakkaatu Wayi booda waa si jalaa fuudhee. Anis haa akka fedhe ta'u malee ba'iida irraa ba'iida inni hin beeksisi. Galee silaa inni dila sawwana ta'e anis dantaa inni narraa qabu gizee dantaa tana fixatee na darbaa numaan beeka. Bas ni jiraa mire anis dantaa isaa saniin guutuuf hangaan dantaa tiyyaraa fixadhee waan takkaa lama waan inni fedhu son godhuuf malee dura dantaa tiyya fardidha. Inninis na baasuu danda'a jechuudhaafi malee muushii ani jaalala isaa osoo hin ta'in habiibatii. Si galee ammasis wanni nan hoo ati kasutu taates wanni godhu siin jiru ni jiraame waan akka baharaa taati jira wanni sanii dawaadha si galee nyaata keessatti feetu maraqa feetu ruuza feetu waanuma garti waanuma nyaadhama takka waanuma dhugumattuu garteemi san keessatti qasho laayixaa shurufkaas hin qabu xaamaas hin qabu inni hoo xaamtes waan takka hin qabu hoo dhuydees sumaa takka hin jejjuu fuunfatte sumaa takka hin Shakku jejjuu si jechuun galee waan hin shakku. shakkamtu miti. Eeywa san fuuteeti waan nyaatu keessa gootee yaani ammaan tana wal bara dhagisan isin hin jee yaani amma anis aadi akka saahibbootaatti hojii nyaadhaa hojii dhugamaa reedhaan jaan jechuu kan inni isin shakkine inni waa saanaa inni nyaatutti gootaa fi inni gizee inni nyaate atiitu akka sareetti ol jettuunis ol gad jettuunis gad si galee Tamam. qaalii kee akka godhu si galee eeganii sodaadhee hajattu taate. Atis akka intala tiyyaati muu mushkila obboleettii tiyyaas taatus hanga ati nan gannetti an sin gatu sii galee. An gatu maa yaadin. Saniifuu ammaan tana himaa takka yaaddu gizee waan kun itti godhame linnoo yaani hajjii gartee gizee miila narraa gizeenis deeme dhiqaa gizeen akkam fedhe godhi akkumaan fedhe ta'a bire inninis akkasumas sii ta'a si galee atis meeshaa dhiqettuunis deemi achi godhi jettuunis nama san deemi tumi jettuunis mana itti dhaqi akka feete godhi jettuunis waanuma ati feete malee waan takka laasiin hin jiru. Si galee amma san gubbaadhaanis waan si dhammadu waan kana dhageenyaa waan muka kana dhageenyaan hin yaadadhe. Caaltus gizee ati akkasitti yala deemtee yala deemtee yaani akka isin si amantu goote booda fuutee akkam gootaan si himani beektaa foon karkarroo takka foon booyee bakka garte deemtee barbaaddee as keessa waan hedduu jiru hin jiru beektaa bas ati ammoo hoo barbaadde maallaqa ziyaadaa kafaltee ni argatta. Adeemtee san fiddee waan achi keessa jiraaf gizee ati foon booyee san fidde garteemi gizee saniin sitti hima ati fuuteeti dawaa an sitti himu san itti goota isin foonitti foonuma xabii jettee nyaatti akka isiin laal ganaa nama akka taatu feetu dhibeedhaan feetu du'insaan feetu karaa hundaanuu garteemi akka waan dawaa sannaa beeka ati dawaa akkaataa itti niyattee tokko jira hoo du'a niyattees alaa xurma kutti hoo isin dhibee akkasumatti akkuma nama waan takka itti godhee nagaree na godhanii miinkaa nam duraan maree nagarree kaniin caaltu gastee eenyu maqaan see Taniin nasiimaa faadhaan achii fuudhi jeen akkasii taatee beek qabri keessa fa'aa awwaalanii jira. Ka nama nyaachisanii fa'aa jira. Bas ammoo ati ka nyaachiftu sanii ka nyaachistu sanii hamaadha. Linnoo maal jechi zarii zarmaata sii gartee ka ganaa ilmoo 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 sitti dabaramanii kun sii galee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu wantoota fi hordoftoota keenyaa baga jiraattan isin jecha kan fagoo kan dhiyoodha nageenya kiyyaa kan jaalalaa kan kabajaa isin bira gahu isin jecha eegaa isin deebi'ee jira. Har'as maaliin nu deebi'attanii kan gaafattan yoo taate jaartii hachii biratti hin deemu deemaa jechuudha. Isin nu har'as borus kullu yoo mana xalabattii foon maalii fidinaan jettii foon booyyee harkarruuf qalii. Saniif wantoota fi hordoftoota keenyaa maamuun bira dhaqii maalii godhinaan jetteeti waa. Saniif wantoota fi hordoftoota keenyaa ulooti jaartiin hajji waa hedduun irraa xalabattee jechuudha. Waan hin beekne hunda waan fedhii keessa kiyyaa osoo natti hin dhufinin godhee jechuudha. Maaliif akkuma isheen ilmootii tana tonya akkuma isheen yaanii kabajaa walii qabdu narraa hin diigneefin osuman sodaadhu takkaa egaa dhaladhee harree geessanii sitii harree qalii hin beeku jechuudha. Saniif harraa geessa gurraacha qaliitii achi godhii nyaachisii jettee maktaba san hunda daddafee micallee qulfiitti kan waa hunda godhee osoo sodaadhu akkasii qalee dura kaayee jechuudha. Saniif wantoota hordoftoota keenyaa dirqama akkasitti harraa keessa qaltee wanta godhuu qabdanaan jettee qalee akkasitti osoo sodaadhu waan umrii xiyya takkaa argee tuga nadhiisii hundeen hundeen xiyyaatuun godhin godheetiin jira jechuudha. Harkaa sodaa isiitiif godhee fuudhee osoo sodaadhu qalee maamuun sanitti rigee qaama isaa guutuun naddafee deemee jechuudha. Maaliif saniifis har'as saniin irraan xumurannee dhufuu qabdaa dirqama dhufuu qabdettee irraa xalabattee inshaallah biratti hin deemu jira. Rabbi khayrii haa godhu. Saniif du'aa haa godhaa wantoota fi hordoftoota keenyaa anis wama yaanii osoo fedheen taane dirqamaan dalagaa jira inshaallah rabbi khayrii haa godhu. Hangi qophii kiyyaa kan xumuraan afaan wantoota fi hordoftoota keenyaa bira dhaqeetiin deebi'aa jira jechuudha. Mana galeetiin jira amma mana kiyyaan jira jechuudha. Saniif wantoota fi hordoftoota keenyaa har'a xalabni xalab xalab xalaba xalaba oliitii jechuudha. Xalaba akkanaa takkaan dhageenyu kaleetiif niyyaa har'aa kan faallaan خلال أكتك عم بشان مرة عفتو جتو سنيف إن شاء الله رب خير يا أقول طلب أنا مكتي وطلب تكان لجيني مش مرة ينرجع ما أمنا ما خاو وانت خا يعني ونشين جتو لغة لا يو خجو تاتس إن شاء الله والمال لا لا ونشين جتو والمال. السلام عليكم كم نجاك اللي جرته؟ الحمد لله والله جرة أتو مجان كيتو مجان خيس نجاك أبن جتو ما جرته وانا سنجي هندوته جريني بريد جت والله الحمد لله كم مثله والله نجا هدو ما تخيرين قبويته ما لي نجاني وربي تبر هيا ما تربي تفتح ما نتيم سنين جنة بيته وأنا نقول سنجي قوته مو نقول لا يعني خيرين جريتي أما أنت لا إن الدميسين سلامتا تتسلي فدو وأنا سنجي قوته مو نقول تكتي مثلا قفتنا نتيمته ما لنا قالت يا كسي متجرجرني كسنا مجال بوسو وصون تاني لا لأنه أنا أفسا أفسا قبل لأنه مالك أبصر جزء نما أبصر نما خبجة جرتمي خبجة في فرافور النمي مالف يعني الرومان الفاير الرومان دلين انت تقع انت على رفع تمن تنا الفوتة في تمن تنا جوتة من ما انت الرومان الرومان خلو ما نتمتي الرومان ده في جوتين فانا كاميرا اتببلي سوتا سوتا وانا كمين سلا خطة مالي سبر باجس سيستم انا كسر سيستم مالي فاسبر باجس وي اكن ما تكرتي هولت جوك جوك جاي من انا ما رجع وانت جا Hin danda'u akkasitti. Akkamitti hin dandeenye? Mana isii kana nama eegu jira. Isiinis nama godhattee jirti jechuudha. Yaani akkuma ati nama qabdu isillee nama qabdi. Akkasii yeroo naan akkasi dhaqee yaani akka anaaf ati hojii jirrus beekuun dhaban inshaallah khayri beekta. Akkamitti maa isaa dhagaan gidaaraatu himaafi? Hoatu deemtee wuxuutettee himuufi baatte gidaararraa dhagaan isaan? Laa osoo hin taane barra zabana ammaa namni waasii kennuuti hin jirre malee namni waasii himuun dhabamu bara. Dhageeffadhu ayyee waan isin jiru. Waan isin jiru dhageeffadhu ammaa tana muhaadaraa ta'e narraa dhiiseeti. Laal mucaan reefu tanaas dhufee jira. Si galee raqama asirraa fuudhee miree keetis kenneef si galee inni nuu sitti dawwala. Wanni naan isin himu isiin wanna deemti dalaga deemtii miree ilmoo si hadaana kaatti. Si galaa jiraa miree raqama inni gisee inni si dawwalee deemtanii kuxxaa keessanii bakka hadaanaa sanirraa deemtanii akka feetaniif fiddannaa. Miciyoo moo? Awwaan akkanaa keessan seenu. Yaani siistamaan siin jee suuta suutanis siin jee malee harrumaan dhaqee miciyoo hin danda'an ilmoo ofiifillee ilmoon qaba. Waan akkanaa keessan jiru. Yaani ilmoo ta'e si biratti hooniin amma ilmoo xiyyaafin qabee La ilmoo xiyyaa fi ilmoo namaa yaani garaagarumatti ilaalu. Ilmoon taasisuunis akkuma ilmoo xiyyaati yaani. Akkasiin miidhamtu irratti hin tolu. Yaani amma takkaan ilmoo ta'e bakkaan jiru tana takkaan sis isi ilmoo ta'e si hambisuu hin dandeenye ni beekta ta'e. Akkaan godhuu danda'ullee ni beekta. Maaliif? Sax wala Ilmoo xiyyaa fi maaltu waan biraa walitti fideewu? Ati ni beekta mun beekta. Bas nin beekallee. Akkasuma bire. Aywa. Khalaas. Ilmoo teetii jettee ilmoo namaati jettee ilmoo ta'e dhabuu feetaati. La. Akkasii bira La. waan isin juun godhu qofa. Yaani an akkatti Maas naq. Illa maaliif nan naqne? Sin naqu. Akkanumatti Itti naqu itti seentee mi waan kana? Itti seentee eegatti seente fixuun beekan. Itti harruma seene harruma fixiin. Laa fedhuu boruu boruu taan taan waqtii nan siin jettu kuttaa ana taqeessu asi deemteetu waan nan siin jessanitti godhuudha. Saha jirtaa miree ammaan tana? Dhaga'utti hin jiru. Laal asii kiinimiinii teessa hin dhaga'u. Sii miti warri geelota kiyya jeedhan zubaanaa guureetitiin geelota jechu jiraan malee namni alagaatu alaa dhufeeti maal si gargaara akkam sii taana maal feeta je'ee harka kiyya na dhungatee akkas waan an fadhu naa godha si galee muushi sinii miti gachuu kiyya. Ati ammoo akka akka geeletii je'ellee si raamanan ogummaatti yaa abbaa kiyya hin beekun beekta. Saho lala yaani raammata naa gootii waan nan jedhe jaalattee na seente. Saho lala annumaata kan qabu miskiina namuu na darbee jira harka namuu na darbee ati harka kiyya na qabi waan ati feete sii godha naan jette. Saho lala sii godhe akkuma beektu sanii. Akkasii bira akkana sii godhe sanitti atis galata kiyya naa deebisuu qabda. An kaniin an beeku kan waan ati feete lubbuutii narraa xalabattee ulmumatii tana nagiyaa fayyaadhaan naa jiraachisii waan isii feetu naa guutii fi lubbuutii yoo feeteef siif hin kan naan jette. Dubbiin san eessa kutteerra? Laa sanii Laa miti. eessa kutte? Laa jechuun miti an. Tani beeku maali gaafni san eessa kutte? Arraan tana. يعني خلاص تطورت انا ما بردت خلاص كفرنا تي تاتا جوختي يعني اكمان جولي سيمتي مجا خلاص بردتي nama hedduun beeka ni beektalleeti. Sii miti laa osoo akka ati addunyaa tanarratti hin dhalatin akkas godhanii hin beekallee. Akka ati takkaatu addunyaa tanarratti dhalattee tudachiidhaan hin deemin akkas godhuu danda'an ni beektallee. Sii miti ilmoo ta'e batu walumaanuu. Saniifuu laal ilmoon ilmoo magantaa ilmoon maarree maarree jechaa hin dadhabu. Yoo caaltuu jettee yoo caaltuu jettee siif hin godha jala Laa deemee. dhaggeeffadhu. Haadha guddoo ilmoo ammoo ilmoon ilmoo akkasii yaaddi. Ammaan tana laal kiinimiin ati goggootu kana alaa jambimmoon irraa dhiiftata. Dhagahaa jirtaami? Ittiin jira. Ilmoon tiya nagayaan naa jiraattee naa guddattee ilmoo namaa naa akka ilmoo namaatti naa jiraatti feenaan qaalii kiyya godhu. Qaalii kiyya godhu baanaan alaa addunyaa irraa si dhabamsiisan. Tamaam tamaam niin godha waan ati guutuu niin godha khalaas. Duuba akka amma godhattu kana maan godhanne duraan giseen asiin jee qaalii kiyya godhi illee shin goone. Laa na haddadaa jirta bara. Haddaduu miti tun. Haddatti. Duraanii harka salaahiyaa guutuu naa kennite. Siif duraa waan feete na godhuu dandeessette salaahiyaa siin naa kenne. Si galee salaahiyaa tana akkaan an bakka tana guutee godhu. Waan ati sila na bira dhufuu baattan si barbaadan. Gaafa ati namni hundi harkaate si jibbee si bira dhaabbadhe saho lala. Gaafa saniin nama si godhe saniifuu maslahaa waa namuu beeki dantaa harka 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 har'a si bira kaadhee atis naa deebistaa bara. Akkasumaami saniifuu hanga hidhaati ati na baastutti ilmoo teetiin himti yoonis adda duun himti mucaa kee akkas sanqal godhee wanna godhee haadir naan jechuu qabda. Waan kalee sallaaltee si galee waan irra kutte sallaaltee wanna jechuu qabda si galee. Hayyee ammaan tana waa hundaafuu egaa harka kannitee bira ana maa alayya saniif ammaan tana wanni siin jechuu fedhu ni beekta. Wanni nan sira xalaba dhaqa goote deemtee maamuun bira dheeyxee. Yaani waan hin godhiif siin jesan gootee fi Godheetiin jiraami achi hunda dhaqee mana dafee maktaba sana hunda babassa'ee Hayyee. jarallee waa kannee fi garraa gisa firii lama bira qalee Hayyee. akkasi mucaa sanillee qulfii garsiisee manallee barsiisee akkasi dhufeen siin jedhe. Mana barsiifte isa saniis ammaasis laalii waa inni deddeemu harkaata inni godhu bakka tam taa'aa bakka tamii nyaataa bakka tamii dhugaa eenyuun saahiba isaatii eenyu hojii oolaa takka takkatti as naa baasta. Tamaam. Isanumaan beekaa bas yaani ixtiyaaxni waajiba. Arraan beeku. Atis akkuma namni si eegutti isaas ati eeguu qabda. Tamaam. Maali jecha yoom na jijjiirama yoom na gurguraa nama kana maali jecha namni hin Ofirraa jijjiiramne eeguun maamuun bareeda. Aywa. Kan jijjiiramne maamuun. Malee ilmi namaa guututti ni jijjiirama waan ta'aniif saniifuu ati yala deemii waa hunda isaa laalii bas gaa akkanumatti yala deemii gize sin jiru dhokattee kan beekami. Ishee waa. Akkasitti ilaalta fagoodha takka ammoo nama gootee namni san waan hunda akhbaara hunda si fida ati akhbaara san dhuftee naa himta. Tamaam. Manji. Egaa akkasumatti waan isin jeessan goota. Bas yaa geeleeti yawaanis injoo fedhu dhugaa dubbachuu feetaa miti. Mucaan sun duriyyee wayii fakkaata ijoollee shaaraa ni fakkaata. Bas Laa. Baalagee anuu mataa kiyyaanis sodaadha. Laa gizee deemu harakaa ta'e inni godhu gizee dhufu bakka bakka taa'u laallatu yaani akka wanta tokkoof godha laa sirra Laa. caalaa if goggodhaa'u. Inni akkas haa fakkaatu. Wayi booda waa si jalaa fuudhee. Anis Haa akka fedhe ta'u malee ba'iida irraa ba'iida inni hin beeksisi. Galee silaa inni dila sawwanatee anis dantaa inni narraa qabu gisee dantaa tana fixatee na darbaa numaan beeka. Bas ni jiraa miree anis dantaa isaa saniin guutuuf hangaan dantaa tiyyaraa fixadhee waan takkaa lama waan inni fedhu son godhuuf malee dura dantaa tiyya fardidha. Inninis na baasuu danda'a jechuudhaafi malee muushii ani jaalala isaa osoo hin ta'in habiibatii. Si galee ammasis wanni nan hoo ati kasutu taates wanni godhu siin juuni jiraami. Waan akka baharaa taati jira. Wanni sanii dawaadha si galee. Nyaata keessatti feetu maraqa feetu ruuza feetu waanuma garti waanuma nyaadhama takka waanuma dhugumattuu garteemi. San keessatti qasho laayixaa shurufkaas hin qabu. Xaamaas hin qabu inni. Hoo xaamtes waan takka hin qabu. Hoo dhuydees sumaa takka hin jejjuu. Hoo fuunfattes sumaa takka hin Shakku jejjuu. Si jechuun galee waan shakku. shakkamtu miti. Eeywa san fuuteeti waan nyaatu keessa gootee yaani ammaan tana wal bara dhagisan isin hin jee yaani amma anis aadi akka saahibbootaatti hojii nyaadhaa hojii dhugamaa reedhaan jaan jechuu kan inni isin shakkine. Inni waa saanaa inni nyaatutti gootaa fi inni gizee inni nyaate atiitu akka sareetti ol jettuunis ol gad jettuunis gad si galee Tamam. qaalii kee akka godhu si galee eeganii sodaadhee hajattu taate. Atis akka intala tiyyaati muu mushkila obboleettii tiyyaas taatus hanga ati nan gannetti an sin gatu si galee. Asin gatu ma yaadin. Saniifuu ammaan tana himaa takka yaaddu gizee waan kun itti godhame linnoo yaani hajjii gartee gizee miira narraa gizeenis deeme dhiqaa gizeen akkam fedhe godhi akkumaan fedhe ta'a mire inninis akkasumas ta'a si galee atis meeshaa dhiqettuunis deemi achi godhi jettuunis nama san deemi tumi jettuunis mana itti dhaqi akka feete godhi jettuunis waanuma ati feete malee waan takka laasiin hin jiru. Si galee amma san gubbaadhaanis waan si dammaddu waan kana dhageenyaa waan muka kana dhageenyaan hin yaadadhe. Caaltus gisee ati akkasitti yala deemtee yala deemtee yaani akka isin si amantu goote booda fuutee akkam gootaan si himani beektaa foon karkarroo takka foon booyee bakka garte deemtee barbaaddee as keessa waan hedduu jiru hin jiru beektaa. Bas ati ammoo hoo barbaadde maallaqa ziyaadaa kafaltee ni argatta. Adeemtee san fiddee waan achi keessa jiraaf gizee ati foon booyee san fidde garteemi gizee saniin sitti hima ati fuuteeti dawaa an sitti himu san itti goota isin foonitti foonuma xabii jettee nyaatti akka isiin laal ganaa nama akka taatu feetu dhibeedhaan feetu du'insaan feetu karaa hundaanuu garteemi akka waan dawaa sannaa beeka ati dawaa akkaataa itti niyattee tokko jira hoo du'a niyattees alaa xurma kutti hoo isin dhibee akkasuma kutti akkuma nama waan takka itti godhee nagaree na godhanii miinkaa nam duraan maree nagaree kaniin caaltu gastee eenyu maqaan see taniin nasiimaa faadhaan achi fuudhi jeen haa akkasii taatee beek haa qabri keessa faa awwaalanii jira haa nama nyaachisanii faa jira bas ammoo ati ka nyaachiftu sani ka nyaachistu sani hamaadha linnoo maal jechi zarii zarmaata sii gartee ka gana ilmoo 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 sitti dabaramanii kun sii galee saniifuu ati sanitti goona daruurii foon booyyee sannaa barbaadi. Tamamittiin godha. Daruurii waan kana. Taate. Taakasi tamam. Ati kana hunda naa gootu taanaan atis mataa kee gubbaadha. Ammoo akka uummata kaaleetti nan ganin. Sin Taana ganaa. tani sitti himu. Laas Si galee taakasi atis galatoomii baay'ee takka boruu sitti naajama. Galanni Waan kana hunda maas foon booyyee asirrii yoo dhabdillee biyya feete takka agartee Hoo asii kadhabdu taate Itoophiyaa iddoo walii naggaadeedhaan asitti ilmoollee maan taane ilmoo karkaroo takka booyyee tana garteemi ilmoo sillee maan taane daruurii akka nuuf fidan garteemi Tamam. akkas godhin siin jaa galatoom hin irraanfatin boru waan isinirra geessan gurbaan akkam isin dhufe mun dhufnee waan irra geessan guutuun naaf himta borus daruurii na dhufuu qabda ta akkasitiin siin jaa. Yalla nagarratti galanni kan hin badini nagara naa ture naa jiraadhu buli. Yallaa baay'ee. Baay'ee. Wantoota fi hordoftoota keenya sagaleen isii tarraa tana fakkaatti jechuudha. Har'a talaba talaba oliitti jechuudha. Maal naan jetti seete? Har'a faa booyyee Itoophiyaarraa yoo Yemen keessaa dhabdallee Itoophiyaarraa fidiiti qaliiti caaltuu nyaachisiin naan jette akkaan godhu beekumtoota fi hordoftoota keenya lubbuurra waan akkanaa kan dalagu jira jechuudha. Har'a faa talabni talaba oliitti jechuudha. Maal naan jetti Itoophiyaarraa booyyee qalabdee yoo Yemen keessaa dhabamillee as fiddee caaltuu nyaachisuu qabdaa naan jettan akkaan godhu beeku booyyellee takka argeen beeku nyaadhallee beeku jechuudha nama nyaatullee takka hin dhageenye nyaachisi naan jette ammas deebitee micaa sanillee dhamaasuu qabdaa akka inni wilii ol je'ee sillaallee naan jette wanta garuu ta micaa rakkoon qabu ta caaltuu tanaan na dhibee inshaallah rabbi khayraa godhu Kabajamtoota hordoftoota keenya jajjabeessaadhaan bira dhaabbadhaan isinin jaa inshaallah rabbi khayrii haa godhu. Hanga qophii biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullah.